Wayyaa, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Harka fuuni. Akkam jirtan? Nagaa fayyaa keessanii? Kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota chaanaalii kiyyaa. Chaanaalii artistii Haanii irraa gara Haaniitu jirtani. Akkam jirtan? Nagaan akkamitti nurra teerani? Haya, warri haarawa chaanaala kiyyaa taatanii, anaa dhufuu, manni keessanii keessa godhadhaa. Warri immoo maatii taatanii, like gochuun dagatinaa, like like gochuun dagatinaa. Yeroo baay'ee isinitti himamee, like godhaa. Wii, viidiyoo dhageeffatan like godhaa. Dishee midhama. Har'a oduu gammachiisaa qaba. Baay'ee kan gammade jechaadha. Baay'ee akka kiyyatti. Maaliifi kana caalaa wanta gammachiisu hin jiru. Maallaqa isin eessaa fidde? Eessaa fidde? Kun inni kan keedha jedhaa turtan sana gara dubaraatti deebiseera. Dooraala. Dooraala. Mee dooraala hin jaallattanii miti? Anis nan jaalladha. I love you, dooraal. So hundaafiyyuu warri na jaalattan, galatoomaa, gammadeen jira. Birrii gaafa duraa, kanaan dura ijoollee na hordofaa jirtan yaadachuu dandeettanii, baay'ee birrii fidee isinitti mul'isuu waan dhabee fi yeroo lama moo sadii yeroo akkasii irratti viidiyoo hojjedhee jira waan ta'eef, faayidaa hin qabamu mallaqa isinitti argisiisu jechuudha. Kanaafiyyuu dooraaliin isa kanaadha. Haala kanaan kan jijjiiramee jechaadha. Innaa kanaafiyyuu gabaabumatti gara hojiitti deebi'eera jechuudha. Baay'ee ijoolleen baay'ee yeroo samaan naan jettanii, fidi affeelli nyaannaa, kuni birrii tasaasaniidha, kun birrii forjidha, birrii originalidha. Forjidii miti. Gabbaachuudha. Birrii originalidha, forjidii miti. Birrii Afrikaati. Soriyyee miti. Kanaaf rigixanya irra gahee jira. Birriin kun biyya Afrikaa keessatti guutumaan guutuutti akka BTS gurguruu danda'udha. Birriin sun marruuti faayidaa argateera jechuu barbaadeeti. Kanaaf warri na jaalattan akkana gammaddan abdii qaba. Isin galee? Hayi, nan gammade malee, ajaa'ibatti. Baay'ee na gammachiisa. Maaliifi xiqqoo waa isinitti himuu barbaadeeti. Waan tokko yoo dhabdan abdiin kutinaa. Deddeebi'aa, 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 fala isaa barbaada. Birriin kan koo kuni, mallaqni kun jechuudha. Anaaf barumsa guddaa naaf ta'e. Barumsi inni naaf ta'e illee, tokkoffaa, akka waan tokkorraa abdii hin kunne na godheera. Lammataa immoo akka obsa horadhu na godheera. Sadaffaa immoo waan abjoote akkan argadhu obsa qabaadhe na taasiseera. Kanaaf barumsa guddaa irraa fudhadhe jechuudha. Maallaqa baadii kanarraa barumsa guddaa irraa fudhadhe jechuudha. Akkuma isaan namoonni waa tokko dhabdanii, waan tokko hojjettanii faayidaa isinii dhabee jedhee, obsa yoo qabaattanii jettaan akka gara faayidaatti isinii dhiyaatu beekaa. Kanaaf jarjartanii waa tokko murteessinaa, obsa qabaadhaa. Obsi ulee hayyuuti jedha Oromoon. Garuu obsa fixachuun, osoon obsa fixadhee jedhee baasii gati ijoollee faana jedhan jiran. Ijoolleen baasii gatii naan jedhan jiran. Garuu obsa qabaachuu irraa kaayee suutuma suutaan, suutuma suutaan irraa gahee jechaadha. An mallaqa isaan marara duraal takka na caala. Maallaqa isin argitan san hundarra maaltu na caala? Duraal takka na caala. Isinii galee? Kanaaf irraan beekaa. Oduu mallaqa san guutuu qabaadhe gabbeetiin shaayii natti hin jennaan ala kanaatti. Bishaan Birrii 3 natti hin kennan ala kanatti. Kanaafuu birrii san qabadhee faayidaa waan hin qabneef biyya kana keessatti jechaadha. Baay'ee maal jedhaa ture, birrii duraanii kan biyya kanaati ijoolleen naan jedhan jiran. Birrii duraanii kan biyya kanaati kun amma faashinii isaa taree raggati ijoolleen naan jedhan jiran. Akkuma san immoo birrii sooriyyeeti ijoolleen naan jedhan jiran. Sirma birrii sooriyyeeti miti kun. Akkasi namni nama dogongorsuu hin danda'a. Kan namaas hin dhagahin. Kan kee dhagahi. Obsa baay'adhu. Waa baay'ee argachuu ni dandeessa waan ta'eef. Kanaaf obsa qabaadheennaan faayidaa argadhee jira jechaadha. Waa hunda irratti obsuuf dhoksuu yaali. Namaan mari'achuun baay'isin. Namni si dogongorsuu danda'a waan ta'eef. Nama xiqqoo barumsa qabu tokkoon firoomi. Mara isaatiin firoomtee garaa garaan hin daddaaqin. Qaxxitaa sammuu kee dhaga'iitti deemi. Kan si baasu sammuu keedha malee kan namaa si hin baasu. Fakkeenyaaf yeroo san gati. Akkamitti gata? Haya, akkamitti gata? Gati ijoollee naan jedhan jiran. Inni ijoollee wajjin qabamtaa gati naan jedhan jiran. Injee maaliif wajji qabama? Wajji qabamtaa furdati seen ta'e eessaa fuuti sin inaanne kaa. Hayi, seera namni naa kenne, seera hojjedhee naaf kennanii, waliigalteedhaan naaf kennanii, maaf hojii qabaamamaa wayaate moo birrii biyya kanaati miti isaan shiraadhaaf sitti kennanii ijoolleen naan jedhan jiran. Garuu sammuu koo dhaga'uudhaan obsa baay'adhee obsaan har'a ga'e jechuudha. Obsaan haqa koo argadhe jechaadha. Sobaan osoo hin taane. Kanaaf namoonni baay'een of ta'uu fi obsa qabaachuun waa hundarra filatamaa akka ta'e beekaa. Kanumaan isin jedha. Amma mallaqni jijjiiramee jira. Gara doolaaraatti jijjiiramee jira jechuudha. Hojiin kana. Kan biraa osoo hin taane bakka. Kanaadha hojiin. Isinii galee miti? Haala kanaan hojii hojjedha. Yoo hojjetan obsa guddadha. Saniifiyyuu obsaan waan gaddaa ture, waan itti yaadaa ture, eenyu naa gaafadhu, eenyutu mala naaf haa dhabu, eenyuun bira dhaqee eenyuun naa marra'u jedhaa kan ture yeroo gabaabaa keessatti ofii isaatiin manatti dhufa jechuudha. Manatti dhufa jechuudha. Posti isin goone isin ajaa'iba jechaadha. Namumaan gaafadhee akkan je'ee gaafadhee gaafadhee naan birriin kun kan akkanaati naan jedhan. Hayi, isitti jijjiirame dhiiroo naan baankii dhaqi naan jedhan. Dhaqee kaa baankii, hayi, dhaqee naan birriin kan akkanaati naan jedhan. Waraanatti xiyyeeffachuu godhadha. Hayi, inda shaqqalu ta'uu danda'a, hin beeku. Antanatti kennan fudhadheeti. Of dubdeebii jechuudha. Maaliifi osoon biyya san jiraadhu yookaan biyya san nama dhaquu danda'u. Osoo naani nama biyya san dhaquu danda'u taate ani jechaadha, maallaqa guddaa naan jira ture. Garuu nama biyya san dhaquu danda'u miti. Asumatti baankimatti fiigee dhaqee waan natti kennan. Zarzareen haa. Hay, kun gati naan jedhaa, kun hojii qabamta naan jedhaa, kun eessaa fide naan jedhaa, kun mallee, kun muluu maaliidha naan jedhaa. Raajii, raajii wayii habashaan cinqii, cinqii habashaa moo? Habashaan cinqiidha siin jedha. Cinqii nama kaayuu. Hundaafuyyuu galanni kan Waaqaa ta'u. Kan mallaqa kiyya argadhe. Kan furaan kiyya hin badin. Nama gammachiisa waan tokko obsitee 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 ergaan obsa fixachuutti keessee yoo si kiisee si gammachiisa. Kanaaf nama gammachuu hammana hin jedhamne natti dhaga'ame. Hammana kan jedhamu. Maaliif abdii kutee ture? Namni akkanaa akkasii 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 naan jedheen abdii kutee ture bakka. Akkasitti kabajamtootaaf jaalatamtoota chaanaalii kiyyaa, isin jaaladha, isin kabajaa. Warri naa gammaddan gammadaa, ammallee warri gadditan immoo hin gaddina, abshii. Isin jaaladha. Like yaannaa tura. Ciao. Na filadhaa jechuun saba kadaara.